akkam jirtan kan daawwatu jirtan televizyinii Christ Armirraa oduu afaan Oromooti. Qindeessee ogeessitoota istuudiyoo Linkas Mirangee aan qalamisaa qeetoo sagantaan dilbataa kan gaafa caamsa lamaa maan akka fakkaatu isin Mirangee akkasumas lubbuun 76 gara mootummaa waaqaa dabalamanii jiranii oduuwwan gaggabaaboo akkasii qabadhee isin bira dhufee jira nu hordofaa. Dinqii daawwachuuf adoonteen Yesuus tuquuf koottaa ni fayyitu jechuun raajiin Iyyuu Cufaan dubbatan. Kana kan dubbatan namni Waaqayyoo sagantaa Adilee kan dilbata darbee gaafa caamsa lamaa yeroo lallabaa isaanii irratti yoo ta'u, ka'umsi lallaba isaaniitiifis kutaa wangeelaa keessaa wangeela Maatewos 9:20 dubartii waggaa 12f dhiigni irraa lola'aa ture oduu Yesuusii erga dhageettee kaastee keessa ishiitti qaccee wayaasaa qofa yoo tuqe hin fayyaa amantii jedhu qabattee gara Yesuus itti argamutti dhiyaattee sodaa malee baay'inni namootaa fi safuun biyyichaa aduu ishii hin ittisin tuuta sanuma keessa dhiibattee kaayyoo ishee galmaan ga'uuf kutannoo fi amantii agarsiifteen milkooftee qaccee wayaasaa tuquun fayyitee kan jedhan raajii Iyyuu Cufaa warri dinqii ilaaluu dhufan aduma achi dhaabatanii ilaalanuu isheen qaama dinqiin itti raawwate ta'uu dandeessee jirti jedhani. Lubbuu haaraa namoonni 76 ta'an gara mootummaa waaqaatti dabalamanii jiru. Sagantaa dilbataa caamsa lamaa waldaa Christ Armiitti yaamicha lubbuu haaraaf tolfameen namooti 76 yaamicha san hordofee gara fuulduraa ba'uun harka isaanii kaasanii Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu isaanii tolchanii fudhachuun mootummaa waaqaatti dabalamuu danda'aniiru. Yaamichi lubbuu haaraaf tolfamu waldaa kanatti yeroo hedduu kan baratamee fi tolfamu yoo ta'u guyyaa guyyaan lubbuu haaraan gara mootummaa waaqaa yaatu baay'achaa jira. Waaqayyoo hojiirra akka jiru ragaa kan taate waldaa Christ Armiitti namoota hedduun hidhaansaa sheexana jalaa hiikamaa jiru. Hafuurri du'aa fi dukkanaa xiqqaa guddaa aduu hin jedhin dhiigaa fi lubbuu ilmee namaa guyyaa isaanii malee nyaachuuf ka'e kan rukutame yoo ta'u kadhannaa yeroo birmaduutti raajii Iyyuu Cufaan taasisan hordofee hafuuronni hamoon sagalee guddaadhaan iyyaa namoota keessaa ba'aa turani. Kennaa raajummaa Waaqayyo raajiitti kenneenis Waaqayyo sagalee isaa ergee dhuunfaanis ta'ee gareen namootatti dubbateera akkasumas yeroo dhugaa baatiitti dubartoonni lama rakkoo ilmee yookiin da'umsaa qaban dibata itti kadhatame amantiidhaan fudhatanii Waaqayyo isaan yaadatee ilma argatanii Waaqayyo galateessuuf dhufanii ragaa ba'aniiru. Dhumarrattis sagantaan paartinarotaa yookaan obboleeyyan qarshiidhaan waldaa cinaa dhaabbataniif yeroon eebbaa fi kadhannaa qophaa'e jennee kanaan duras isin beeksisaa turre sun sanbata duraa yookiin caamsa 8 asumatti waldaa Christ Armii Finfinneetti ni gaggeeffama. Namoonni sagantaa kanarratti hirmaachuus barbaadan bilbiloota iskiriinii TV irratti argamutti bilbiluudhaan odeeffannoo dabalataa argachuu dandeessu. Kadaawwataa turtan televizyinii Christ Armirraa oduu afaan Oromooti. Qindeessee kasin birangee aan qalamisaa qee ture. Nu daawwachuu keessaniif galatooma ammas filannoon keessan televizyinii Christ Armii haa ta'u.